Oke, Syama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akam jurtan obole wankiya. Egan ar'an tana wantin isin garsisu barbadu. Faida at kalese sinif gati ise ture. At bu'an isi mali mal nufayyaddi. Akuma bekamu namun hedduna faida isi kabekus jira. Fakenya imeli daf wantota garagaratif Twitter erat. Wantoota hedduu irratti nu fayyaddu jechuudha. Baay'ee waan itti gargaaramu irra caalaan namaa ni beekaa kan hin beekne barnoota haa ta'u akkasumas fakkeenyaaf feesbuuk irratti maqaa namaa jechuudha. Yeroo barreessitan koomentii jalattis ta'ee poostii yeroo gootan maqaa waan tokko jechuudha barreessitanii ittiin argachuudhaaf. Fakkeenyaaf erga isin poostii gootanii booda maqaa attanan nama galmaa'ee ittiin poostii gootan kana jechuudha. Kallattiidhaan namni maqisiisti san irratti yeroo dhahee akkaawuntii isaa san keessa galee argachuudhaaf haala salphaadhaan nuuf mijeessiti. Akkasumas fakkeenyaaf peejileen adda addaa yeroo namaaf waan tokko poosti gootan yeroo maqaa san barbaadu yookaan maqaa san poosti gochuu barbaaddan yeroo isin maqaa isaa san barreessan peejiin isiniif hin bahu jechuudha. Akkaawuntii normaalii malee. Kanaaf amma immoo garuu ishee tana yoo fayyadamne peejilee barbaanne baasuu dandeenya jechuudha. Kanaaf maqaasaniin maxxansuu dandeenya jechuudha waan barbaanne. Fakkeenyaaf feesbuuka keessa gallaa akkuma margu jirtan kana fakkeenyaaf maqaa namoota bebbeekamaa namoota barbaaddan jechuudha isa kana argachuudha. Fakkeenyaaf amma asirratti poostii waa gochuu barbaada jechuudhaani. Poostii gochuudhaaf okay, akkamiin jedhaa mee akkaawunti kanneen like follow follow godha. Jedheen jedhee yeroon barreessu fakkeenyaaf as jalatti akkaawuntiidhaan barbaade kasin akka follow yookaan like gootan san barbaade akkaawuntiidhaan barbaade san as jalatti isiniif barreessama. Fakkeenyaaf isii tana fayyadamee aattana haa fayyadamu. Jaawar jedhaan amma fakkeenyaaf jaawar innaan jedhu hunu akkatti naaf hidha jechuudha. Maqaa jaawariin banatu hunda jechuudha. Fakkeenyaaf peejiin akkaawuntiin jaawar isa kana jechuudha. Isa kana irratti dhiyaadha jechuudha. San booddee yeroo nam poostii godhe isa kana maqaa jaawar jedhu kana yeroo tuwiitan kallattii dhumaan feesbuuk isaa keessa isin galcha jechuudha. Okay, itti aansee. Raadiyo daandii haqaa okay, kunoo okay. Akkuma margu jirtan kana jechuudha Nuural Hudaadhaan baasame. Fakkeenyaaf Nuur jedhee nogguun barreesse maqaa Nuural Hudaadhaan baname kun asirra jira jechuudha. Isiin kana jechuudha kan Nuural Hudaadha isa kana irratti dha. Okay, kan itti aanu ofii garuu amma qubeen aad kun yeroo barreessu ni mul'atti. Garuu ammoo yeroo maqaacha namichaa san irra dha'e bifa gurraacha kana ta'ee hafa. Garuu ammoo wanni inni asirratti wanna agarsiisu hin jiru qubee san waliin hin kaa'u jechuudha. Okay, akkasumas Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii jedhaani Oromiyaa mee Oromiyaa waan Oromiyaadhaan baname hunda sirra nuuf baasa. Miidiyaa Neetwoorkii barbaanne jechuudha. Kunoo isa kana jechuudha. Isa kanaa miti inni kun sirrii miti. Oromiyaa.
ميديا أرومية، ميديا من بربانا، فكينيا فعلو مكان عن يتشودا على كنا برباد دنيا رجع تشود دندسني أنا مغرو ميديا تركينا في مبابني إنه كون بيجي سريتي ميتي. أوكي kunoo isa kana jechuudha. Jara kana keessaa tokko ta'uu danda'a. Hin beekne garuu. haala kanaan jechuudha abbaa barbaadan jechuudha haala kanaan argachuu dandeessan gabaabumatti mee fakkeenyaaf peejii kiyyaan isiniif baasa kunoo isa kana jechuudha madda islaamaa ka jiru kanallee madda islaamaa peej ka jiru kanaas akkasumas akkaawuntii kiyya kan aadiidhaas MD hireen ogguu barreessu ofii isaatii naaf fida jechuudha kunoo gubbaa kana irratti kunoo haala kanaani assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuu siniin jedha yookiin amma fakkeenyaaf isa kana poostii godheetiin irra dhiyeessin garsiisa shuurii ta'uusaa. Okay, haala kanaani mee fakkeenyaaf isa kana irratti haadha yookaan jawaar kana irratti kunoo kallattiidhaan feesbuuk isaa keessa nu galcha jechuudha. Raadiyoo daandeeqaa irratti hundaa'a kunoo isaan keessa nu galcha jechuudha kallattiidhaan maqaa namaas akkatti haala kanaan koomentis yeroo gootan galchuu dandeessan jechuudha. Okay, haala kanaani fakkeenyaaf Oromiyaa Miidiyaa Niitoork kunoo haala kanaan isiniif fida jechuudha. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.